Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jirtu akkam naga keessanii fayyaa keessan baadiyyaan gale. Baadiyyaan gale kunoo ni argitu bakka bareedaa biyya bareedduu akkuma asitti argitanii hojjetoota kabajamtoota kiyyaa asittan gale. Baadiyyaa waniin galeefi biyya laaluudha. Sa'aatiin kun sa'aatii itti biyya laalanii sa'aatii itti bakka das das nama jedha. Yeroo kana jechuun dhugaa dubbachuuf hedduu takka namatti tola baay'ee namatti tola. Akkasuma magariisa lafti magariisa bakka dallanni magariisa waa hunduyyuu baay'ee magariisa baay'ee bareedaadha baay'ee namatti tola. Amma akka argitan isinin agarsiisa. Qe'ee warra keenya argisanii bakka bareedduudha. Baay'ee namatti tolti appostoodha. Wallahi baadiyyaan hedduu namatti tola. Sargiidha kun qe'ee sargiiti. Akkasii kunuuntu akka argitan kanatti baay'ee bareedduudha. Hedduu namatti tola wallahi maashaallaadha. Qe'ee warra keenya. Baadiyyaan galla yeroo kana sa'a kana jechuudha baadiyyaan baay'ee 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 namatti tola wallaahi maashaallah tabaarakallah rahmaan warri koboota yaaddan illee jechuudha asii olitti magariisa dachee magariisa baay'ee bareedduudha baay'ee namatti tola jechuudha. Bakka baay'ee namatti tola sarahaa dhugaa dubbanni baay'ee bareedduudha. Akkuma argitan makka Mashallah tabaarakallah baay'ee namatti tolti baay'ee bareedduudha laalaadha akka bareedduu kana. Asitti jechuudha. Xiqqoon taphachuu fida. She's okay. Takko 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 takko. Tapha kana namni hin yaadanne hin jiru. Akkasuma ansa. Wayi dhabeen jira garuu. Bakkichi jechuudha bakkichi dhabeen jira. Hin beeku ani wallaahi. Uff. Kanaafuu amma amma baay'ee maal isin agarsiisa. Warri as yaaddan jechuudha. Dhugaa dubbachuufi biyya keenya biyyi keenya baay'ee bareedaadha baay'ee namatti tola biyya ofii kana dhugaa biyyoota biyyoota arabaa irra biyya keenyatu namatti tola. Biyya baay'ee bareeddu biyya baay'ee bakka namatti tolti ajaa'ibatti namatti tolti wallaahi lazii. Hedduu takka namatti tolti. Warri sa'aatii kana biyya keessa yaadachuun keessan hin oolu. Biyya keessa yaaduun hin hafu waan ta'eef namni biyya ofii yaadne hin jira. Hin jiru eessattiyyuu. Wallahi hin jiru. Bakka sa'a kana hedduu takka namatti tola. Dachii magariisa bakka baay'ee isin hin jira wallahi lasi. Baay'ee namatti tola. Isin jechuu barbaada. Kana fakkaatti. Baadiyyaa keessa zoor zoor jechuun baadiyyaa keessa deddeemuun bakka baay'ee namatti tola. Sarahaa dhugaa dubbachuudhaaf hedduu takka namatti tolti. Akkasii obboloota koo warroonni biyya kee nama jirtan warri biyya keessa yaaddan warri amalee deemuutuyyuu waa hedduu jira miti baadiyyaa keessa asheeta jira bareeda jira waa baay'ee jira jechuudha baadiyyaa keessa. Akkasii. Bakka.